Kan kee ta'e, yaa Rabbii koo, sittan kennadhe. Yaa Rabbi, Quraana keetiin si qabe, na balleessi. Quraanni kee kun galaana ta'ee naa nyaatu, dacheen kee naa nyaatu, mujiizaa hojjedhu yaa Rabbi gaa. Kanuma sitti mala. Dhageessanii, ani kijibne, kijiba isin himanne, Quraana Rabbii kan baadheen dubbadhe hin cuftu, wallaahi hin cuftu, wallaahi ofan ajjeesa, ofan ajjeesa, deemnarra, wallaahi ofan ajjeesa, deemnarra, deemnarra. Dhageessanii, dubbiin kana fudhuu gattaa. Egaa yoo Rabbi jiraate, Rabbi namaa miti, Rabbi nama gandaati miti, natti duultan miti, duulaa lafattis fuuldura Rabbittis Rabbittan kennadhe. Dhageessanii, naga'u naga'u kanaa jennaan ani warri koo dhawwamuu erga naa arrabsee haadha nagahee abbaan kanaa jennaan uummata koo ani hin zollomneeni. Uummanni nan zollomne, namni na zollome hin jiru. Ani isan zollomne, yoo isa zollome Rabbi naa zollomu. Mana hidhaa keessaa yeroo baanu nagaadhaa isin jedhan. Ishi fixadheen qaataa fixadheen qaataa nama arrabsaa jiru, ishi nama arrabsu, ishi nama arrabsine siluma. Afaanuma maaliitiin asliin, afaanuma maaliitiin asliini Mubaariki natti naaffise jedha. Yaa Asli, ani naaffa beekaa? Kabajaan achitti nama ergine, asitti dhufneerra. Yaa Asli, ani naaffa beekaa? Gaha Mubaarik, walla dhageenyu. Kanas ta'e sanas, Oromoo koo, akkasin hin jibbineefani Boriyyeen laata. calluma jedhee. Sitti meera. Asliin harkarra buufateera, warra koo dhaheera, dhaheera. Sana booda warri koo dhuftee natti himamne, mana hakimiitti obboleettiin koo gaggabde, mucaan socho'aa hin jiru jedhamnaan. Warra kooti immoo mucaan kuni warra kootiif mucaan kuni shanaffaadha. Akka carraa ta'ee ittiin milkoofne warri koo limootti. Warra koo akkasii wareegama isii mucaa kanaaf kafalte biyya duniyaarra jiraadhee kafaluuf hin danda'an. Isinii galee. Warra kootiif dubartii hin beektaati. Gaafa ilmoon nama dide waan ati taatu hin beekta. Dhageessee? Kanaaf dubbiin jirtu kana achumaan manaa fi miidhattee socho'uu didee, reediin dhufee, an of hin beeku. Utuma reediin taa'u mucaan kee socho'eera jedhamnaan gammadee dhaqee ilaale, ammas jalaa callisnaan manaa fi miidhattee rakkoo jira garaa kee keessa jedhamee dhattee waraqata baafattee achi poolis xaabiyaatti kufteerti achi. Kijiboon bakka seeraa itti yoo dhahee jiraate innis seeraan dhahama. Yoo dhahee hin jiraanne Rabbitu isa baasa, Rabbi si haa baasu. Qoy. Yoo dhaate hin jira. Wallaahi hin cuftu. Wallaahi hin cuftu. Hin cufu, hin cufu, taa'i, taa'i. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Khalifa gadi Jira bahinaa jirtu arrabsi, Oromoo warri arrabsi. Warri dhaggeeffadhu Mubaarik. Ummanni as jala taa'u kun hundi isaa si jaallata jechuudha. Namni waa'ee kee namni hin beekne hin jiru. Waa'ee kan kee namni hin beekne hin jiru. Ati haasa'aa ooluun woma tokko hin fayyadu. Ati dubbataa ooluun woma tokko hin fayyadu jechuudha. Achittis nama ergineerra, asittis dhufneerra. Kanaafuu amma tasgabbaa'e. Ummanni as jala jirtan jechuudha. Dhiifamaa wajjin koomentii jalatti Caffee naa galchi. koomentii jalatti Caffee annaa isaa. Obsi, obsi Mubaarik, obsi, tasgabbaa'i, tasgabbaa'i, nan galchaati, tasgabbaa'i, tasgabbaa'i, nan galcha, nan galcha, nama hundayyuu nan galcha, tasgabbaa'i. Kanaaf hundi kan keessan jechuudha, warri koomentii jalatti waan argitan dubbattanii isa miira keessa galchitanu hin barbaachisu jechuudha. Ibiddaaf cidii ta'uun hin barbaachisu. Ibiddaaf cidii hin ta'inaatii, Rabbii jedhaatii, hundi kan keessan. An fageenya irraa ka'eetuun fiiguun dhufe jechuudha. Itti bilbilee dadhabee, namni beeka, itti bilbilee dadhabee tan dhufe. Achittis immoo Ustaaz Riyaad anattis bilbilanii, achii Asliittis bilbilaniiru. Kanaafuu gidduudhuma kanatti qabbaneessaa. Warri miidiyaarra fiigdan waa'ee jara kana lammaaniiti miidiyaarra hin fiiskinaa, Rabbi jedhaati. Hin barbaachisu. Ummata nutti kolfaa, ummata ofitti kolfisiisuun hin barbaachisu. Ummata ofitti hin kolfisiin. Warri koomentii jala deemtanii isa sana fakkaattanii isa sana fakkaattan immoo dhaabaa. Hin cufinaa koomentii, akii hin cufinaa, hin cufinaa koomentii. Maal, ummanni kun bar ummata Oromooti, bar ummata jaalalaati, bar ummata jechuudha, saba ofii, amantaa ofii, ganda ofii kabajuudha. Namni ganda ofii hin kabajne hin jiru, namni ganda ofii hin jaallanne hin jiru. Kanaafuu jennaan hamma hundi keessan tasgabbaahaa, miidiyaarraan hin fiiginaa. Miidiyaarraan hin fiiginaa. Koomentii jalatti waan ta'e hin barreessinaati. Amma wanti hundinuu hin tasgabbaa. Asuma irratti haa dhaabatu. Asuma irratti haa dhaabatu. Kanaafuu galatoomaa isiniin jenna. Eenyuun galcheette? Affeeraanis. Yoo jaalate abaaboo darbee ilaali. Raamis. Caffee Raamis hin erganne. Akkasi ummanni as jala jirtanu. Ummanni as irra jirtanu hundi keessanii rabbumaan kadhaa malee isin ibiddaaf cidii ta'uun hin barbaachisu jechuudha. Caffee Raamis ergadhu amma. Amma gastii cufee kan hin bane ergadhu. Abdii galchuu. Obsaa Abdiisaa. Galchi. Yeroo galchi. Obsaa. Salaamu Harka alaikum fuunee akkam jirtu fayyaadha Akkam nagaadha. nagaadha? Alaikum salaam warahmatullah. Akkam jirtu nagumaa? Jirra galata rabbii. Obsa haasa'i ati si duuban haasa'a. Dubbadhu jira dursitee turte dubbadhu. Ayyaa ay dubbadhan sii kenne. Hundaafuu Mubeen faani baga nagaa taatanii baga waaqayyo salphina nu oolche baguma seentanis daftanii baatanii inni sodaatame hunduu hafee balaan yookiin immoo dhiibbaan fakkeenyaaf kan gama ulfaa haadha warraa keetiitii wajjin jiruu faa sun hunduu akka bifa gaariidhaan xumuramu yookiin immoo hamtuu akka nu hin dhageessine abdii guddaan qabaadha. Kan kanarraa hafe nama akka ustaaz nama akka Sheek Riyaad faa qabattanii utuu miidiyaatti bahuudhaa baattaniiti erga waan hunda kaameeraa duubatti fixattaniiti gaariidha jedheetiin hin yaada. Tiimiin as isin bira jiru kun tiimii nuufiyyuu fakkeenya guddaa ta'u. Namni magaalaa Finfinnee keessa Dubbadhu. Mubee namni Obsaa. Mubee namni magaalaa Finfinnee Obsaa. keessa baay'eedha. Obsaa. Oko. Obsaa. Oko. Oh. Akkan live seenani. Ilaa nama kana lamaan gaafadhu. Ganda jalaas hin beeku, eenyuun akka ta'an hin beeku. Hadhan argaa jira. Ilaa kunoo jala kan lamaan gaafadhu irraa bari. An live seenee nama 3000 argadhe jechuudha. Sa'aatii kana ajandaan goonu uummanni Oromoo biyya keessaa dhumaa jira. Sumaalee keessatti dhumaa jira. Nama 3000 taatanii dhuftanii isin ajandaa dhaggeeffachuu dhuftanii. Ajandaan wayii hin jiru. Jedheen harmee keenya isaan ilmoon jalaa hidhamee jiraa jiru. Ilmoon jalaa hidhamee Somaalee mana jiru. hidhaa keessa jiru. Somaalee jiru. Somaalee jiru sana. Rabbii sodaadhaa Oromoon deebinaa walitti haadha keenya gargaarra jedhee uummata qabadhee gargaarsisuutan jira. Namni ganna jalaa bu'ee jennaan eenyu live seenee jennaan namni bu'ee cufsiisaa jennaan asliidha jedheen. Yeroo dhaqe ani nagaan buuse beektaa jedhas aslii waa tokko nan goone waa tokko hin jedhamne kalas bakka inni qabbaneessee argiteetta yookiin jaartiin kiyya jechuudha. Yeroo sana kaaftee naan hin haasoftu. Afaan kee qabadhu waa'ee kootiin dubbatinii naan jette. Erga jiraattee na kabachiisuu dadhabde ji'aadhee of kabachiisee si agarsiisettee poolis xaabiyaa jirti. Si galee wallaahi wallaahi ustaaz Abu Sabradii yoo jiraattan ragaa ba'aa. Anaafis gandaa miti isaafis gandaa miti. Jabaadhaa qabbaneessaa jedheen bilbila kenneefi bilbilanii fi kadhataa oolani. Artist Adnaan Ameerikaa jira. Kadhataa bule boo'aa. Wallaahi Adnaan boo'aa bule. Qabsiisuuf deemti. Ulfa. Ragaa qabdi. Viidiyoo argatteetti. Hin qabsiifti hin bareedu. Dhawwi jennaan Adnaan boo'aa hin bulle yoo inni jedhe kunoo fida amma fidee galchee sin agarsiisa. Adnaanii fi Abu Sabraddiin kadhataa bulanii kadhataa oolani diddee jararra anatu immoo itti himem jaratti. Callisee citiidhaan callisuun danda'a. Dubbii qabbaneessuu jedheen calluma jedhe sii galee. Dubbii qabbaneessuu jedheen ustaas hin jedheen seeratti himachuuf deemti hin jedheen. Seeratti himannaan immoo rakkoodha. Biyya kanatti dubartii ulfa ragaa biratti dhahee miti. Akkasumaanuu dubartii dhaanaan rakkisaadha. Jaartii koo kadhaa sheekaan bultiin jedhe. Sheekaa miti eenyuun nu buluu dhaabdee. Kanaan dura mana koo keessatti si arrabsinaan nan dhiise. Miidiyaa irratti si arrabsinaan nan dhiise. Si tuffataaf ana si jalatti dhee. Erga naa falmuu dadhabde. Anarraa naase miidiyaa irratti maa nama 40,000 irratti salphiftee olteedha dhufte nan haasaadhe nan deebise kilaasiitti jechuudha. Malee teessisee himachiisuu nan danda'a. Amma immoo seerri waan na baasetti naa baasu jette. Akkasii seera irratti kan Abu Sabraddiinitti himi ana yoo hin taane sobduudhaan. Akkasii seera irratti Ustaaz Riyaaditti yoo hin himne sobduudhaan dawwalee si dhageessa hundayyuu. Akkasii seera dhaquudhaan karoorfatte eda Artist Adnaan itti himnaan Adnaan boohaa hin bulle ani yoo jedhe dawwaleefii jechuudha. Adnaan ijoollee Harargeetidha. Anaafis isaafis gandaa miti. Dawwalee si dhageessa dhaggeeffadhu dura narraa fixi. Ganamas innaan Mube. ka'u Mube. qeerroo kana qabadhee qoy obsa narraa fixi. Narraa fixi ka'i. Qeerroo kana na bira jira. Aslii arrabsuufani jedheen dhufanii jennaan. Dhageesse? Adnaan kiyya sagalee kee ol qabeen jira nama 5000 irratti. Eda boossee jaartii kiyyaan akka seera hin dhanne jettee kadhataa bulte moo kadhataa hin bulle? Rabbii jedhi dubbadhu. Ha dhufu nan galchaasii. Wallaahi imimmaan buusee dhiisaa yaa Oromo. Dhiisaa yaa Oromo. Hin bareedu. Alaaf keessaan rakkoon nutti jira. Jedhee boo'aa bule. Qeerroon immoo argeera. Akka dubbiin hin kaane. Ana bakka buutanii Arsii hin arrabsinaa. Arsii bakka buutanii Jimmaa hin arrabsinaa. Dhimma kootiif asliitiin jedhe. Adnaan. Obsa. Kottuu gastii seeni uummatatti himi. Obsa. Hoo. Hin dhageessaa Kottu miti Adnaan. amma akka goonu dubbicha kana. Kanaaf of kabachiisuuf seera dhatte inni immoo maal jedhee anas ta'een qeerroo wajjin nama 3000 qabadhee gargaarsaara haadha keenya fide jechuudha. Kana gidduu ol ba'ee nama 6000 nurraa fudhatee erga miidiyaatti ol himuu ta'e nan himadha. Namni Fatiyaa na arrabsiise isa. Makiidha leenca 10 kenninaan natti waanye. Ee maal makiidha akkoo kan bakka leencaa qabatee halkanii guyyaa. Arrabni koo kun Mube qabamu. Mubaarak. Torbee tokko hafee Mube. torbee tokko hafee jedhe torbee tokko hafeen dubbattu maatu si cinqeennaan amma iyyi tanaan jedhe makiidhaayyuu. Erga walii muutee. Mubaarak. Dhaggeeffadhu mee. Mee dhiiroo miira keessaa bahimee amma mee nu waliin haa dubbannu dhiiroo. Hoo. Ila salaam alaikum. Obboleewwan kiyya. Ayyee nan cufaafani laayivii kana dhiifama naa godhaa hundi keessan waan fixuu qabnu Cufiina. asuma irratti. Wanni jechuu barbaadu achi hin dhufe. Waliin jirra beeytanii mubee walii yoo san ummata gargaarsaa turre haadha teenna gargaarsisaa turre achi turre wallaahi hanga Qeerroo suuta jedhaati amma waan goonu wanta. La jechi konkoo dubbii ho'isuu osoo hin taane nuti warra miidiyaa irraa osoo hin taane isin warri achi jirtan dhugaa Mubaarak qabaatu dhugaa isaa argaa fi waan jirtan isin warri bakka san jirtan ummanni kun akka afaan walitti hin banne asirratti haasa'u wallaahi eenyuufuu faayidaa hin qabu. Mubaarakiinis illee ta'e isa kaan illee ta'e namni inni fayyadu hin jiru. Rakkoo akka sabaatti nutti jirtu jira Oromoo teenna walaa yaannu. Rakkoo ciman nu keessa jira. Kana qabannee rakkoo yoo Mubaarak miidhama qabaatte jaartii isaa miidhama yoo qabaatte jaartii isaa obboleettii teenna miidhama isii illee hin dandeennu. Dhugaa isii ilaalaa fi waan isiin midhamte ilaalaa uumee Oromoon qabduun fixaa fi isin ilaallatti. Oromoon Masrii jirtan balaan tun akka asitti nu keessatti hin buune waan jirtuun wanna godhaa warri asirra miidiyaa irratti nama 5000 asirra hima. Miidiyaa irratti olola hin jirre oofsan dhaabbadhaa. Jarri boruu araaramti. Wal ajjeesee ni araarama. Dubbii qabbaneessaa. Waan biraa haasa'uun hin barbaachisu. Qofa miti kan as jiru Khalifa. Ijoolleen Oromoo Kaayiroo keessa baay'eetu jiru. Dhaggeeffadhaa. Asliinis ta'u Mubaarik tiktokara keenya baay'eedha. Abashaan nu dhaggeeffattee nutti kolfaa jirti. Kan afaan Oromoo beeku nama baay'eetu jira. Yeroo nuti akkanatti wal nyaannu isin akkasitti wal nyaattan maqaa keenya hundatu badaa jira. Kanaaf laayiviin kun amma ijoolleen as jiran yaada isaanii erga kennatanii ka'anii cufaatii nama dabaladhaatii jiru jara ijoollee hundumaa dabaladhaatii jara radii dabaladhaatii Asliis Fatiyaas hundumaa walitti fidaatii iddoo tokkotti araara buusaa ka'aatii jaalalaan akkuma gaafa geemii maakii bakka tokko jaalalaan taa'atii nu agarsiisa. Kana booda ajandaan kun asumarratti dhumatuu qaba. Akkas wayyaa tole. Bakka. Khalifa anillee ergaa biraan qabu oma Abdiin jedhe kana ati Mubaarakin bira taatte akka waan xumurtanii lafatti xumurtanii gammachuu qofa dhufnee dhageenna malee dubbiin xumuramtee qofa dhageenna malee amaanan sii fi Mubaarakittillee an dhaamadhu gara laayivii waan akkanaatiin nutti asin deebi'inaa lafatti fixaa Sheeriyaadii amma dawwalaa namoota bilbila qabaa gabu Sabraddiin hin ga'utti jara kana fixaati. Dubbiin tun xumuramte jechuudhan as bahaa malee amaanaa sitti haa taatu, bilbila Mubaaraki kana si harka haa taa'u. Miira keessa seenee akka lammata gara live kanaa as hin dhufne kanuma jechuun barbaada. Galatooma. Yaadannoo. Sanuma akkas wayyaa, galatoomi. Bakka mubee cufamuu isaatti Akkasuma wanti cufaadha sitti hafu hin live jiru waan fixadhaa ta'eef iyyuu achumatti, galatoma. Wanti sitti hafu hin jiru, wanti isinitti hafu hin jiru. Achitti yoo Obsa. dubbii fixattan garuu Obsa. Lakki. Obsa. Siin bilbila anaan. Khalifa, Siin bilbila. Khalifa, Siin bilbila. live kana cufiitii bahi bakka. Cufamee haa Siin bahu. bilbila qoy. Obsa. Ilaa amma Asliin akkana jedhe Kaliifaan bilbila tokkichi mubee. dhufee jennaan ani jedhe isattis dawwaleen ka'e isattis dawwaleera jechuudha. An nama tokko ati waan ati jette nan fudhadhaa naan jedheeraa, Sheek Riyaadis itti dawwalanii Kaliifaan gara kee dhufaa jennaani maali jedhan fudhaa jedhe. Isaa miti miidiyaa irra hin bahinidha, waa'ee miidiyaati, no, waa'ee warra keetii, waa'ee miidiyaa irratti malee. Amma ummata bar amma ummatatuyyuu ummatatu ajandaa godhate. Dhagayi dhagayi, ummatatu ajandaa godhate. Yaa ummataa, yoo Rabbiin sodaattan ajandaa irraan hin fiiginaa. Yoo Rabbiin sodaattan asirraan homaa tokko isinii fayyadu. Inni suuraa Aslii fudhattanii fiigdanuu fi inni suuraa Mubaarik fudhattanii fiigdanusi wanti inni isin fayyadu hin jiru jechuudha. Bu'aan inni isinii qabu hin jiru. Rabbiin yaadachuun barbaachisaadha asirratti. Bu'aan waan nama jibbisiise keessaa hammana hin jedhamu jechuudha. Jarri kaleessa wajjiniin turanii hadha walitti bu'anii wal lolanii karaa fixamuun hin fixamaa jechuudha. Karaa fixachuun barbaachisu ta'een lafuma kanarratti fidna. Ani itti dawwalee dadhabeetanii kan hin qaamaan dhufe jechuudha. Isayyuu asittuyyuu dhufee akkan itti ta'e nan beeka jechuudha. Mubaarik baay'ee miira keessa galee jira, baay'ee miira keessa galee jira, aaree jira, beekamaadha, dhugaa qaba, isinis hin beektanii. Dhugaa isaa kana immoo hin barraafi, kan isa sanaas hin barraafi, haa baramuu fi.